Moggaafatuudhaa miti. Islaamummaa jechuun hujiidha. Islaamummaan ilmaanitti dabruu jechuun itti hojjatuudha. Salaata salaannu kanaatu isiidha. Soomana kanaa isiidha. Zakaa kanaatu isi. Hajjii amma yeroo naafi ati wajji haasoynu kana. Xayyaarri hujjaaja buusaa jiru. Kaan fe'ataa jiru. Tanaatu Islaamummaadha. Kabajaa haadhaa abbaa kenninu tanaa Islaamummaadha. Rahimummaa nuti jabeessinuutu Islaamummaadha. Da'waa nuti goonu tanaatu Islaamummaadha. Haraam waan Rabbiin nurratti godherraa fagaachutu Islaamummaadha. Islaamummaa jechuun hujii fi hujmaata. Hujii nuti hojjannu tanaatu isiidha. Yoonkaan Islaamummaan tun maqaa taatee hafti. Maqaan ilmotti dabarsuun ta'u, maqaan dhaaluun ta'u, hujiidha namni nama dhaalchisa. Hujiitu dhaalama. Hujiidha har'a waan abboota irraa dhaalle kana bareechinee, barannee, tolchinee, itti dalaynee ilmoo amata 50 as booda dhuftuuf nutilleen faraqaa teenya dabarsina. Waan bareedaa dabarsinee biraa deemna. Kanaaf wanni akka gaaritti naa beeytan Islaamummaa jechuun hujiidha. As deebitanii amma gama kiyya deebitan moo kam? Gama kiyya deebi'aa hoggu takka. Islaamummaa jechuun hujiidha. Hujii hojjannu tanaatu isiidha. Har'a dargaggeessas tahee shamarranis tahee sheekkotas tahee abbootas tahee naggaadees tahee qotee bulas tahee barataa fi barsiisas tahee Islaamummaan har'a nutti haajamti. Dargaggeessi isiin qabdu nuu kana. Dargaggeessi Islaamummaan qabdu nuti har'a jiru kana. Shamarran Islaamummaan qabdus nuu kana. Manguddoon Islaamummaan qabdus nuu kana. Sheekkonni Islaamummaan qabdus nuu kana duuba. Addiinu kitaaba xiqqaa tokkoo ture. Maqaan isaa nama ajaa'iba. Islaamummaan bakki itti dadhabatte. Islaamummaan bakki itti dadhabatte. Beeyna ajzi ulamaa'ihaa wa jahli abnaa'ihaa jetti risaalaan xiqqoon takka du. Kitaaba xiqqishoo takka waan akka qarxaasaa. Maal jaa kitaabni xiqqaan kun? Bakki Islaamummaan itti humna dhabde, bakki itti Islaamummaan laafte, bakki itti Islaamummaan bakka deemtuf ga'uu dadhabde, dadhabina sheekkan isiiti fi wallaala ilmaan isiiti jedhu. Islaamummaa nuti wallaaluun Islaamummaa hamilee buuse. Islaamummaa nuti wallaaluun Islaamummaa jabeenya dhoorke. Islaamummaa bakka deemtuf gahuu hanqise. Islaamummaa akka hokkoltu taasise. Islaamummaa bareedduu itti amannu tana barnootan haa utubnu. Barnoota ati barattu kanatti illee haajamti. Dargaggeessa kanatti haajamti. Akkuma sheekkotatti haajamtu isinitti haajamti. Akkuma manguddootti haajamtu irra isinitti haajamti. Qaamni Nabi Muhammaditti aane sallallahu alaihi wasallam fuula isaa taa'e sun, carraa isa wajjin jiraachuudhaa warri argate sun manguddootu keessa jira, dargaggeessaa jira, dubartootaatu jira. Amantiin kan utubamte warra kanaani. Ka bu'urri isii lafatti gad dhaabbatee jabaatellee warra kanaani. Dubartii wareegama kafalte. Dubartii qabeenya fi diiniif kennite. Dubartii Nabi wajji dhaabbattee isaan utubde. Dubartii saniin dhaabbate. Khadiijaan abshiir laa yukhziika Allaahu abadaa Nabiin jette sallallahu alaihi wasallam. Jecha kana jecha laafaan se'in. Isaanii rifate. Isaanii dubbiin haarawni isaan qabatte. Isaanii amriin dhibde. Innaa rifaatuudhaa galanii uffata mammaratanii nama huccuu nan mammaraa na hagoogaa na hagoogaa nan mammaraa jedhan. Isaanii rifaatuu kana keessa jiru yaa Khadiija laqad khashiitu alaa nafsii jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dubbiin har'a na qabate kun waa dubbii laafaami yaa Khadiija lubbuu tiyya irratti hin sodaadhe jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qacelloon laali ilma kiyya, intala tiyya. Lubbuu tiyya irratti hin sodaadhe yaa haadha mana kiyyaa ja'an. Maal jette Khadiijaan? Abshiir, abshir, laa yukhziika Allaahu abadan, innaka latasilu rahim. Akkanaa beeki, bilaashitti himi ka Rabbi nama gargaaru. Abadan Rabbi sin xiqqeessu abshiir. Ati wanni hin xiqqaanneef nama waan gaarii hojjatu, rahima maxxanfatta. Keessummaa jabeessite. Balaa guyyaa keessaa nama balaan itti buute gargaartan. Nama amrii fiitiin dhaabbatuu hin dandeenye bira dhaabbattan. Namni hujii bareedduu akkanaa qabu abadan Rabbiin isa hin xiqqeessu. Rabbiin sin xiqqeessu abshiir jette laa yukhziika Allaahu abada. Jechi kun hamilee namatti horata. Cufti nama da'awaa godhu, cufti nama waa barsiisu guyyaa tokko wayta rakkoo seene nama abshiir sheekha, abshiir si wajji jirra, abshiir gargaarsi Rabbii si wajji jira nama ju'utti haajama. Guyyaa san dachii san gubbaa namni tokko namni jecha kana nabiin ju'u hin jiru Khadiijaatu je'een duuba. Warra kanaatu diin gargaaree beeki. Warra walirratti laaluumi taa'ee jaartiin jaarsumarratti waa eeydu. Dubartoonni taa'ee dhiirarratti eegu. Dhiirti immoo deebitee sheekkota irratti eeydu. Namni dilli kun dhiiseetuma sheekkotii qofarratti eegu. Warra kanaa miti warra diin ittiin nassaramee beeki. Warra kaayoo qabatee gahee mataa isaa bahate warra saniin ka utubame. Qooda guddaa kanaani wareegama Sumayyaatini wareegama awwalu shahiidatin fil Islaam dura nama dhiigni isaa karaa Rabbii keessatti bu'e wareegama Sumayyaa saniini amantiin har'a Sumayyoota har'a jiru dhaqqabde. Wareegama qabeenyaa, wareegama hamileedhaa ka Khadiijaan kafalteeni amantiin har'a Khadiijoota duniyaa gubbaa jiru dhaqqabde. Wareegama Bilaal kafaleeni dachii Makkaa keessatti jecha ahadun ahad umritti hin irraanfatamne. Jecha saniini Bilaalota hedduu duniyaa gubbaa jiru amantiin sababaa sanii dhaqqabde. Warra Nabi Muhammadiin sallallahu aleyhi wa sallam laa naquulu laka kamaa qaalat banuu Israa'iila li Muusaa idhhab anta wa rabbuka faqaatilaa akka san siin hin jennu walaakin nuqaatilu an yamiinika wa shimaalik wallaahi law khudta binaa bahran lakhudnaa ma'aka warra nabiin jee sallallahu aleyhi wa sallam yaa ergamaa Rabbi khuz min amwaalinaa maa shi'ita horii keenyarraa waan feete fuudhi ruuhii teenyarraa waan feete fuudhi wallaahi waan ati fudhattee irra nu gammachiisa waan ati nu dhiifte irra jaan warra saniitu diin kana asiin gahe warra sanirraa nu dhufe. Dhiira galata kana beeytu. Guyyaa lola Uhuud dirmachuu haalli nama rifachiisu tokko Madiinaa keessatti argame. Rifate namni baarage. Warri ganda jiru dirmatee duula afaan baye. Duula as deemu afaan dhufan. Dubartii takkaa keessa ture. Hoggaa isiin ummataan walitti dhufte ilmi kee du'e jedhaniin. Maal jetti isiin? Eyna Rasuulullaahi jetti duuba. Rasuulli yoo eessa jira sallallahu aleyhi wa sallam? Jaarsi keetilleen du'ee bar. Mee ergamaan Rabbii eessa jiran? Obboleessi keetilleen du'ee bar. Mee nabiin eessa jira? Obboleessi isiin yaachisu. Jaarsi isiin yaachisu. Ilmoon isii isiin yaachiftu. Nabiitu isii yaachisa sallallahu aleyhi wa sallam. Maaliif nabiin isii yaachisa? Diiniif yaachisa. Isa kanaatu diin lafarra deemu jechutti beeyti. Odo deemtu nabi bira geesse. Kullu musiibatin ba'daka jalalu. Yaa ergamaa Rabbii, musiibaan feete hundi musiibaa teessan biratti xiqqoodha. Ka isinumti najaa nuu baatan wanni nu yaachisu hin jiru jette. Ilma dhabdee, jaarsa dhabdee, obboleessa dhabde. Warra kanaatu asiin gahe. Ar'a eenyu namni bakka san dhaabbatu? Gadaa ar'a bara 446 lakkaawwanne kanatti an amma qissaa himuufimi kan hin deemu. Akkanarra wanni kun nu bira dhufe. Ar'a biyya adaabbaa keessaa Khadiijaa tam qabdi amantiin? Sumayyaa tam qabdi? Bilaal kam qabdi? Usaamaa kam qabdi? Warra jiruu fi jireenya isii kenne san ar'a nu keessaa argatuu hin qabdu? Nu keessaa argamti moo nuti hundi akkas ta'uu nu barbaachisa? Maaliif ustaad? Afaan Oromoo ni beektanii silaa isin? Maa ustaad afaan Oromoo kan hin haasa'u ni beektaniin isiniin jee. Yoo waa ni beeynaa yoo waan beeynu. Ar'a nuti warri adaabbaa haa jennu asirraa haasa'uu jirra. Akka gadaa sanii ta'uu barbaanna moo hin barbaannu? Kanan isinirraa barbaada wanni ustaniis adaba keessan booda manatti hin galattan. Hangan amma ani isinitti haasa'u immoo akkan an haasa'utti na wajji deemaa. Isinii galaa afaan Oromoo? Booda hogga galtan adaba keessan oofadhaa homaa rakkoon hin jiru kuni. Dachii Rabbii bal'oodha. Ar'a shamarran biyya tana keessaa amantiin qabdu eenyu? Dhiirti dargaggeessi biyya tana keessaa amantiin qabdu eenyu? Eenyuun jee? Ee, namni amma ana duratti nuyi jechuu dadhabe boru maal ji'u ta'an beeku beeke ani. Halaafinnata kanaatu nurratti dabre. Jaalanneetii miti. Jaalanneetii miti. Dirqiidhaan deema. Dirqumaan nurratti dabre. Harka baafnetii mi ka qeeballe. Durii as Rabbi nu qunname. Al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'matii wa radiitu lakumul islaama diinaa. Guyyaa Rabbi file san. Guyyaa Rabbi Islaamummaa nuu file. Odoo nuti iyyannaa takka itti hin galfatin diin hammana ga'u Rabbi nu badhaase. Ati Rabbi gabbarta, namni biroo loon gabbara. Ati Rabbi gabbarta, namni biroo muka gabbara. Ati Rabbi gabbarta, namni biroo waan ufii tolche gabbara. Ati Rabbi gabbarta, namni biroo malkaa fi gooroo gabbara. Ati Allaaha gabbarta, namni biroo sheyxaanaa fi jinnii gabbara. Kana Rabbi si badhaasee beeki. Waradiitu lakumul islaama diina. Islaamummaa sii file. Silaa arra namuma loon gabbaru taata atis du. Nama jaldeeysa gabbaru, qamalee gabbaru. Ee miskiina wallaahi. Amma sii galaa. Waa lama ta gaafa jaahiliyyaa takka yoo yaadadhe ni khofla takka yoo yaadadhe ni booyaa jee jan Umar binu Khaxxaab. Hangam takka qissaan sahiha maraattu malee atuu nan gaafattu. Ee miskiina. Miskiinummaa waan takbiiraatti godhan hin qabdu. Takka na kofalchiifti, takka na boochifti jee jan Umar. Ta na boochiftu ummanni Arabaa odoo Islaamummaan hin dhufin aadaa fokkattuu takka dubra jirtuu awwaaluudha qaban. Dubra lubbuun jirtu fuudhanii awwaalan. Hedduu aadaa fokkattuu turte. Waan gara jabeenya takkaa gadaa tokko keessatti hin argamin gadaa san keessa jira. Intala tiyya takka awwaaluu deemee akkas ja'a ja'an hangam takka dhugallee Umaritti hin fudhadhu haasawa jechumaaf isiniin ja'a. Anaa isii awwaaluu boolla qotu isiin areeda irraa dhukkee na haxooyti jee jedhu. Dhukkee irraa haxooyti. Inni immoo boolla maaliif qota? Isii awwaaluuf qota. Guyyaa waan kana yaadadhe ammallee nin booya jee jedhan. Guyyaan hin koflu immoo timira tolchinee timira firii keessaa baasanii timira qooshaa godhanii qooshaa ni beektanii mi? Deebinee harkaan tolchinee akka nama qiixxaa buusuu deemu suuraa yoo'aa'u bifa taabotaa goonee deemnaan jeetu. Yeroo ibaadaaf deemnu itti sujuunna jee timiruma san keenyee. Hoggaa beeloyne immoo irraa murree nyaanna jee isuma san. Tana hoggaan yaadadhe nin koflaa jee jedhan. Kanarraa Rabbi si baasee beek. Allaaha tokkicha si gabbarsiise. Gabricha Rabbii taate badala gabricha namaa taatu gabricha Allaahaa taate. Waan afaan hin beeyne fi waan nam tolcheedhaaf gabra ta'uu irraa baatee Allaaha tokkicha gabricha taate. Waan maaragii namaan kennine, ulfina namaan kennine, kabajaa namaan kennine, waan sin guddifne. Waan sin guddifne irraa baatee Allaaha tokkicha lakka isa gabbartuun darajaa ol si fuudhu. Lakka isa gabbartuun guddataa deemtu. Lakka isa gabbartuun guddataa deemu. Diliin tee salphinni sirraa bu'aa deemu. Salphinni sirraa kufaa deemu. Guddinni sii sabataa deemu. Allaaha tokkicha saniif Rabbiin gabroota si taasisa. Sibghatallah wa man ahsanu minallaahi sibgha. Har'a gaa maadhaa qaddamta lidiinik? Maal diiniif goone? Gadaa tana Rabbi nu godhe. Dargaggeessi dur guyyaa qaba. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Gadaa tokko keessa dargaggeessi argame. Gadaan kun gadaa Nabi Muhammad duraati sallallahu alaihi wasallam. Haalli biyyaa hammaate. Qajeeloo na dhaggeeffadhu gattaa gattaa tanallee dhiisi birraa amma. Haalli biyyaa hammaate. Biyyi jallatte. Jallinni jalaa ka'ee mootummaa ga'e. Jallinni hamaan hogga gubbaa gad deemu beeki. Jallinni guyyaan inni hammaatu guyyaa gubbarraa gad deemu. Guyyaa ajaja ta'ee gad dhufe. Guyyaa qaceelfama ta'ee dhufe guyyaan kun guyyaa hamaadhaa beeki. Ajajni jallinni qaceelfamaan gubbarraa gad bu'e. Namni tokko biyya tana keessa biyya san keessa ka jiru amantii takka akka hin hordofne taasifame labsiin. Biyyi gara malee deemte. Namni sodaate, humna dhabe, yaada dhabe, waan argame qeebaluuf dirqame. Dargaggoota nama torbaatu keessaa hafe. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Dargaggoomni nam 7 mataa wali qabatee malli maal waliin jee. Haa'ulaa'i qawmuna ittakhadhuu min duunihi aaliha lowlaa ya'tuuna alayhi bisulxaanin bayyin. Tuutitu wal mari'ate nama torbaa beeki naa qabadhu qajeellotti. Qur'aana ni qaraataa ni beeyta. Tuuttitu waliin mataa qabattee dhiiroo malli maal jedhan. Ummanni keenya Rabbi dhiisee gama biroo gore. Ummanni waan biroo filate dirqamaa dhufe. Nuti nama hamma kana maali malli keenya jedhan. Aboo dhumneetuma dabarra malee Rabbii achitti waan biroo hin gabbarru jedhan. Nama 7 biyya guutuu Itoophiyaa guutuu jechuu beeki adaabbaami. Afooshaami beeki. Namni gariin afooshan ufirraa ari'uu jechaa'u lakkii an ufirraa deebi'ee karaa isin jettan deebi'ee jaa boru dhufeetii beeki. Afooshaa jecha. Iddirii. Kalkalaw. Masii galaa. Biyya guutuu beeki kun biyya akka Itoophiyaa jechu nam 7 qofa. Tuutti tun Rabbi qabatte. Aboo malli maali? Aboo nutiin har'a as dhaabbannee ummata kana qabsooynus waan jirru. Qabsoon teenyalleen humaan asartu. Malli maali? Firraa deemnee goda tokko laallannee waashaa wahii haa seennu. Wa idh i'tazaltumuuhum wamaa ya'buduuna min duunillaahi. Maal jedhe? Fa'wuu ilal kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi' lakum min amrikum mirfaqaa. Gizee rakkootii beeki, gizee bal'ootii mi beeki. Nuti bal'ina keessa jirra. Rakkoo takka hin qabnu. Ruuhii teenya qofa injifatuu dadhabne. Dargaggummaa qofa injifatuu dadhabne. Dubrummaa injifatuu dadhabne. Haala lubbuu teenyaa injifatuu dadhabne malee dirqamni amantirraa bahaa ju'u takkaa nu hin mudanne biyyi tanattii beeki. Hin mudannee beeki. Gadaa dur abbootaa gaafa dur Teediroosii fi Yohaannisii fi gadaa san abboota keenya mudate. Tuutti qaama nu gabroomsitee sammuu nu gabroomsite malee shahaadaa nu afaaniin fuune tuutti nu nyaataa turte. Tuutti tuni dargaggeessi namni 7 aboo eega gama Rabbii gorre nuti wanni goonu jirru gaaruma tokko haa seennu. Fa'uu ilal kahfi jedha. Akkamitti? Goda akkamitti? Ijoollee warra magaalaa, ijoolleen sun kitaabni hoggaa dubbatu, ijoollee sooreyyii ummata biyya saniiti jedhan. Ijoollee kashlabbeemii beek. Ijoollee sooreyyiiti. Ijoollee bakka abbootii qabeenyaa ta wan akkisiin itti guddatteetuu jabaatii beeki. Ganaa magaalarraa gabba'uunuu isaaniif du'aa beeki. Goda seenuumi. Magaalumarraa gabba'uunuu. Abshiru Rabbi qabadhaa yanshur lakum rabbukum min rahmatihi waliin je'an. Abadan rahmanni Rabbi nu jalaan hafu. Rabbi nu gargaara. Rizqillee isaan nu godhaa rizqillee hin yaadinaadha. Nyaataa dhugiin teenya Allaaharraa tokkicha qabannee jennee ummata kanarraa baanee goda tokko waashaa tokko seennee Rabbitti haa hafnuu je'an. Rahmanni Rabbii achitti isaan dhaqqabe jedhan. Rahmanni kun akka itti nama dhaqqabu hin beekanii beek. Gaafa garii bifa dhukkubaatiin si dhaqqaba ati immoo hin beektu. Gaafa garii ni shaaramtee si fakkaata ati hin beektu moo rahmanni kun suma wajji jira. Si dachii goggoydu irra ciisu, si algaa teepha irra ciisu, si waan nyaatu dhabee rahmanni Rabbii suma wajji jiraa beek. Rahmanni har'aa maal ta'e ka jara rafaa ka jiru ta'e duuba. Ee miskiina masii galaa. Ni raffise. Umaa godhuu hin dandeessu. Rafaa abbaa firraa. Jool, jool, goda dhuftanii mi? Eh, rafaa. Amma sii galee hirriiba itti tuysiise. Umrii walabisuu fi kahfiim salaasa mi'atin siniina amata 300 fixanii ka'an guyyaa tokko lafaa hirriiba. Akka nama amma hirriibaa ka'e beelti nama rafee quufee ni beelaawa ni beeytaami. Beelawee jarri kun. Rahmanni Rabbii goda san keeysatti jara san jalaa hafee? Hafe moo rahmanni wajji jira? Wajji jira. Taarika ta'ee ilaa har'atti Qur'aana bannee qaraanurraa dhiira san qaraane. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Wanni ulfina nama godhu, wanni kabajaa nama godhu, wanni maqaa nama godhu wareegama ati diinii kafalteetu maqaa si godha. Wareegama sanii kabajaa si godha. Wareegama sanii maqaa si hambisa. Cufti nama naggadee maqaan isaa ni kutee beeki nama Rabbi hin qabatin. Cufa nama mootomee filamee ni kuttee beeki wanni isaa nama Rabbi hin qabatin. Wanni maqaa si godhu ulfinni kee kabajaan kee sharafni kee duniyaa fi aakhiratti yoo diin Rabbii qabatte qofaa beekite. Karaan tokko ka ittiin ulfina hambifnu hin jiru. Naggade, jiraate, du'e. Hore, horii horsiise, abbaa dhibbaa ta'e, du'e. Biyya tana bulchee, abbaa biyyaa ta'ee, baddaa gammoojjii isaan yaaman, du'e. Hammanumaa beeki. Sareen jara san deem wajji deemtellee maqaa argatte. Wayaquuluuna sab'atun wa thaaminuhum kalbuhum wayaquuluuna khamsatun saadisuhum kalbuhum akkana jedhami sareen dhiiratti oollomtelleen dhiira taate. Warri waa haasawu akkam jedhan? Beeyladaa jannata seentu keeysaa beeyladaa 4 ta jannata seentu keeysaa sareen sun takka jedhan. Daliila jettee nan gaafatin yoo maraatte malee. Masii galaa namni gariin qalbii hin qabu. Yaa miskiina masii galaa. Ati gabaabdutti sareen dhiira wajji saree meeqatu adaabbaa keessa jira? Saree meeqaatu Itoophiyaa keessa jira? Takkaa maqaa isii dhageessee? Ati takkaa sarichuma tokko ka TVtti illee fidanii sareen biyya biroo hedduu waa daleeydillee beek hedduu fidaa turan ka nama halaakame baaftellee nama bishaan nyaate baafte hedduu jiraa beek. Mee saruma Itoophiyaa tana takkaa miskiina amma sii galaa saree meeqaa jira biyya tana takkaa dubbatee namni? Umrii saricha tokko qaraana umrii kitaabun yutla wa kalbuhum baasixun ziraa'eehi bil wasiid maa dubbatameen je sareen biyya rabbii guutu sarichi tokkichi kun maa dubbatame mee woma takkitii tanaa laali gaafii manaa haa gaafii sii ta'utu hujii manaa godhadhu. Saree dhiiratti saahibdee dhiira ta'e. Saree warra Rabbitti qaba warra Rabbii ufii filate wajji deemtetu saree dhugaa ta'e. Sareen tuun sar taatee haftee beeki. Tuula sareen. Arra anilleen atilleen nama ta'uu ka dandeenyu yoo diiniif ulfina kennine. Yoo diiniif kabajaa kennine. Yoo diiniif jabeenya kennine, yoo diiniif wareegama kennine, diiniif waan qabnu kennine, diinii wajji dhaabbanne, mallattoo wayii ashaaraa hawaasa adaabbaa wajji taanee mallattoo wayii keenya, dachii tanarra waa keenya, achi waa keenya, achi masgiida keenya, bakka takka madrasaa keenya, bakka takka ta bishaan dhugan keenya, bakka takka ta yataamaa keenya, guyyaa kana maqaan namaa jiraa beeki. Guyyaa kana maqaan namaa jiratu. Nuti siidaa hin qabnuu beeki. Siidaa guyyaa duune nuu dhaaban hin qabnu hunji akka Islaamatti. Siidaan nuti qabnu hujii teenya. Inna alladhiina aamanuu wa amilu saalihaat kaanat lahum jannaatul firdowsi nuzulaa. Siidaan nuti qabnu qalbii Islaamaa keessa jira. Hujii ati hojjatte ta ummata Islaamaa biraa qabdu. Hujii ati hojjatte ta magaalaa tanarraa qabdu. Siidan kee sani malee siidaa guyyaa namni du'e abaluu abaluu siidaa jedhanii namaa dhaabaniimi akka Islaamattii beeki. Siidaa Hamzaa, siidaa Mus'ab, siidaa Abuu Bakar, siidaa Umar binu Khaxxaab takkaa dhageessee? Maa ustan? Siidaa jechuun Hamzaan, Mus'ab, Abii Bakar takkaa irraanfatamee Islaama biratti? Maaliif sagalee laaffitan? Hin irraanfatamne. Siidaa isaanii takkaa iyyaan gartee? Siidaan isaanii qalbii Islaamaa keessa jira. Siidaan isaanii hujii isaan hojjatan. Siidaan isaanii galata isaan Islaamummaa biraa qaban. Siidaan isaanii wareegama Islaamummaa kafalan. Kana wanni nuti qabnu. Abbuma fedheehu haa ta'u. Har'a dargaggeessi gadaa tanaa gadaan har'a diin keessan. Islaamummaan dargaggeessa biroo hin qabdu. Ka qabriif du'e ganaa qabrii fiduu hin dandeessu. Gadaan tun toltus baddus adaabbaan nuu taa'u kanaani, dargaggeessa kanaani. Bareeddus nuuni, fokkattus nuuni. Rabbi nun fokkisin ja'a immoo Rabbi kadhadha inshaa Allah. Kanaaf diinitti dalagaa. Haraam irraa fagaatuun, halaal dalaguun, hujii fokkattu irraa fagaatuun, hujii bareedduu dalaguun, wanni nama biro irraa adda nu godhu yoo jiraatte hujiidha. Uffataa miti. Uffata amma Amiin Ibroo ofirraa qabu kana namni magaalaa bakkiti koofiyaa fi qamisa itti gurguran ni jirti mii as? Maal janiin? Eh? Maal jette? Maqaan xiqqoo nama dhibaa. Namni tokko amma asirraa deemee koofiyaa qamisa kana bitatee dhufuu hin danda'u? Maal jettan? Ni danda'a beek. Koofiyaa akka tiyyaa uffatee as na bira dhaabbachuu hin danda'u? Namtichaa waa haasawee hay sheekh nama guddaa imaamaa guddaa kana barattee maratteeti waa wallaaltaa jeen. Ufirraa fuudhee irra kaayee dubbadhu jeen hunoo sirra kaayee atuu jeen. Amma sii galee? Imaamaa hammana gahu maratteeti waan beeku jettaayii jeen. Ufumarraa baasee irra kaayee dubbadhu jeen hunoo sirra dabarse jeen. Islaamummaan kuni uffata nuti qabnu kana laaffisuu fi tuffachuufii mi kan hin deemu. Namni qalbii hin qabu gara maleetti hin fudhatin. Waa uffatuu fi Islaamummaan leeysa al-iimaanu bittahallii walaa bittamannii akkana jedha Hasanul Basriin faan. Islaamummaan waan uffatanii miti, waan dibatanii miti, waan fakkaatanii miti. Islaamummaa jechuun hujiidha jedhan. Wayta akkana jennu uffata keenya jirjiirra, akkaataa keenya jirjiirra jechuudhaa miti. Kun qofti gahaadhaa miti. Wanni namarraa adda nu godhu salaata keenya. Namni duniyaa tanarraa qibla deebi'ee salaatu isin malee ni jiraa? Maa ustan? Namni amatatti baatii takka soomanu waan tokko kan tuyne guyyaa soomanu isin malee ni jiraa? Namni amma yeroo kana xayyaara yaabbatee labbeeyka Allaahumma labbeeyka je'ee gara Makkaa deemu isin malee ni jiraa? Kanaatu namarraa adda nu godha. Uffataa miti. Hujii hojjannu tanatu. Namoota biroo wajji wanni adda nu godhu hujii tana. Guyyaa hujii tana lakkifne waa takka garaagarummaa hin qabnu jechuudha. Islaamummaan hujiidha, himatiinsaa miti. Abboota lakkaawuu, akaakota lakkaawuu, warri keenya warra akkanaati, fiixan keenya fiixa akkanaati, bar abbumti kiyyaahu anaa akkan na laaltu tana bar abbuma kiyyaahu silaa Rabbi si garsiise bar ajaa'iba goota, halkan hin rafuu bar abbaan kiyya jeje. Ee maashaallah ee miskiina wallahi amma sii gala. Duuba abbee rafuu baatu ati rafuu jirtaa maali maal maal abbaa keetii sii godhatu. Abbee dhugan rafne ati rafte rafuu jirta. Nama tokko magaalaa Dirre Dhawa gaaf tokko waa balleessee warra waa maal jedhanii maxba'aa jedhanii warra waa maxxansu. Waan hin taane takka Qur'aana akka maleetti wayirra maxxansee qabne namticha san. Hidhe guyyaa 11. Anis ka gaddaafaati. Manguddoon isaanii dhuftee maal naan jette? Yaa Sheekh Amiin ati waanum beeytu. Bar nuti abboonni keenya warra biyya tana lafa maqaa dhawanii Maarroo irraa gad amma.